الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، سورة الكافرون سورة كافر توتا قواي كافرة دبتو يجو. كافر يجون أمة خيني أفان أوروموتي فنشلا يجو. Fincilaadha jechuun ammaas didaa jechuudha. Ammaas hoggaayiti didaa nama qaalii rabbii didee jechuudha. Hiikkaan sii gabaabdumatti kaafira jechuun akkasi. Suuraan kaafiraa tuni makka buufamtee suuraa tooxidaatii ammallee qulqullaa'uudhaan nama kaaftuu shirkii fi karaa jallinaarra. Ergamaa rabbii ni haami uummata mushriktootaa gama toohidaa yaame ni didan. Isaan dinnaan akkasuma wajjin isaanummaa diduudhaan waliin isaanis gama kufrii isaanii kanatti yaamuu barbaada. Waan ajaa'ibaa. Ergamaa rabbii waxalabuu minhu an yucbada aalihatuhum sanatan, amata tokko sanama isaanii kan akka gabbaruu gaafatanii jee rasuula rabbii. Isaanis amata tokko rabbii tokkicha akka wajjin gabbaran ni kijibanii bara. Laalaa uummata keenya namnummaan abbaan fedhe. Namni kaafiraa tokko fakkeenyaaf atiis Iyesuus na wajjin gabbare amata tokko, anis rabbii kee amata tokko si wajjin gabbare yoo kasiin ji'u taate abadan tola hin ji'ini. Abadan tola hin ji'ini. Namni hedduun ni dagamaa beektanii uummata keenya suuraa tun dhaamsa guddaa ajaa'ibaaf keessaa qabdi. Nama hedduun ni dagama nama muslimaa ta'e. Rabbii tokkicha kafrii amantaa islaamaa tana dhiisii, amantaa islaamaa tanarra amantaa kufrii tana seenii, kunoo biyya Ameerikaa si geessinaa, biyya Awurooppaa adda addaa si geessinaa, biyya Kanadaa si geessinaa, Awustiraaliyaa si geessinaa, maallaqa akka gaarii si kenninaa jechuma qofaan nama agartee amantuma jiruu duniyaa biliqiliqii tana laalee rabbii tokkicha kafru faadhaatiitu jira. Nama hedduu jira beekaduu waan nama gartee qabatama qaburraa gartee dhagayeetu jira. Nama biyya Awurooppaa bahuudhaaf jecha kafre hedduudhaa jira uummata keenya. Isinis dhaga'uun ni mala. Abadan namni yoonii fi gartee kafri siin jee laal wahuma fedhee dhufa malee duniyaa tana barbaaduudhaaf jecha numan kafri waan jedhamu dhaamsa ajaa'ibaaf keessaa qabdi suuraan tun. Ammaas wanni suuraan tuni hedduu dubbattu maali jennaan yeruma takka illee uummanni kaafiraa kuni nama islaamaa kana gama kufrii kana yaamurraa abdii hin muratanii waan jedhamuuf keessaa qabdi. Abadan. Akkuma rabbiin ayata dhiyoo tana suuraa baqaraa keessa qaraane wadda kathiirun min ahli alkitaabi law yarudduunakum min ba'di iimaanikum kuffaaran hasadan min indi anfusihim jedhe. Ummanni Yahudaa fi Nasaaraa kun ni hawwanii takkaa'u jaalatanii odoonii fi gama kufriidhaa isin deebisanii eeguma isin amantaniin booda. Laal eeguma amanuu keessan beekaniin boodatti gama kufrii kan odoo isin deebisanii hedduu hawwan jedha duuba. Abdiin muratanii beektaa isaan. Haga isaan amantaa kiristaanaa tana babal'isuudhaaf tattaafata godhan odoo namni islaamaa kun ummata kaafiraa kana gama amantaa islaamaa yaamuudhaaf tattaafata osoo godhe wallahi silaa jijjiirama guddaadhaatiitu jira. Maaliif jennaan wanni isaan itti nama yaaman waan baatilaati gaa. Keenyan amantiin islaamaa itti yaamnu amantii haqaati, amantii dhugaati, ta'aqliin isaanii beektu. Hay namuma akkanatti nama islaamaa odoo shaklii islaamaa agartu, odoo imaamata irra agartu, manni peenteqoontee yanii kun keessaa biyya teenya tana keessatti yaa obboleessa kiyya dhiifamaa wajjin mee tara takka waan Iyesuus jeen gartee tara takka si dhaga'isaati naa dhaggeeffachuu ni dandeessaa isin jaa kam dhufe. Shuuf yaa akhi waan nama ajaa'ibsa. Islaama ta'uun si beeka si beeku oduma si beeku oduma si beeku laal hangan takka tattaafata godhan. Walta'insa qaban qaamonni kun bar kufrii tana babal'isuudhaaf Afrikaa tana keessa bar nama kumaantamii lakkaa'amu jira uummata keenya wallaahi wabillah. Baajeta baasanii fi baajeta gaha baasanii fi baadiyyaa bakka silaa namni magaalaa biyya teenyaa tunuu hin teenye. Biyya Awurooppaa fi Ameerikaa fi Kanadaa faa keessaa dhufanii, wallahi, baadiyyaa ajaa'ibaa tana keessa ta'anii ummata keenya gabareedhaa wajjin nyaata isaan nyaatan nyaachaadhaa da'awaatti godhaa jiran. Karaa Booranaa kana ummata gartee Oromoodhaa ka waaqeffataa kana akka isaan godhu jiran, wallahi wabillahi, ni ajaa'ibdan. Ni ajaa'ibdaniin siinin jedhe. Akka yeroo kiristaana dhibbarraa toora 85 kana kiristaana godhanii fixan jechuu dandeessa. Pheenxee. Akka jirutti. Maaliif? Jaarmiyaa qaban? Buusiidha qaban. Nama biyya san keessa taa'ee daawaa godhu. Wa ammaa uummanni islaamaa ta'u. Namachi godhaniiti damooza gartee maallaqa qarshii 1000, 2000 faa godhanii fi ichi taa'e waa qaraasi jedhaniini sanumaa baatii 3, baatii 4 addaan muranii baatii shanaffaa keessa erganiif, wallahi wabillahi. Kun gaafa kan hoggaa waan nyaatu waan dhugu dhabe ka'eetuma facaasee addaan ka'ee yookaan ijoollee karaa dalagaa isaatiin ilmaan qabaami. Ilmaan qabaami. Laal, akkanatti waan ajaa'iba isinitti ta'u, biyya teenya tana keessatti kufriin akka ajaa'ibaa kana, laal, rabbumaan mataa keessa dha'u jira malee, akka laal kufriin akkana biyya teenya tana karaa baadiyyaa keessa, magaalaa miti, akkana babal'achaa jirti. Akkana babal'achaa jirti. Amma information namni odeeffadha, karaa biyya Booranaa kana, karaa biyya Gujii jaaniin tana, naannoo sammee odeeffadha, karaa biyya Wallaggaa kana, Wallaggaa sana mee karaa dhiyaa kana keessaa waan ajaa'ibaatiif deemu jira. Waan ajaa'ibaa. Kanaafuu warra gartee inshallah waan seenaa bareedduu takka dalagu rabbi nu haa godhu. Suuraan tuni nama gama kufrii nama yaamu abadan toleen ji'inii, biliyoonaa miti, tiriliyoona illee asii kan nu jechuudha. Ni dhuma. Waan dhumu takka jecha gartee abadan kaatimaaf hin balleessin jechuu, ibidda jahannam ka zalaalam keessatti hin duune hin jiraanne gartee si afachuudhaa ta'a. Sa ilmi namaa kun, ummata keenya, maali mee jiruu duniyaa tana, wanni jiruu duniyaa tana akka gaarii fedhuuf maali ni beeytani? Mee maal, namni kun maaliif jiruu duniyaa tana fedhame? Bar beekuu gaariidha. Mee amma nutummaan kun, nuti warri dhageenyu kun, mee maaliif addunyaa tana gubbaarra turuu feenoo? Maali mee wanni jiruu duniyaa tana irra feenu? Wanna wal aakhiratu khayru wa abqaa jee rabbiin suuraa Sabbiismaa keessatti. Aakhiraatiitu addunyaa tanarra siif caalaa jee, walitti hin dhuftu haa. Addunyaan biyya dhukkubaati, biyya beelaati, biyya yaadaati, biyya rakkooti, biyya halkanii guyyaa taabdu. Aakhiraa taabni hin jiru, rakkoon hin jirtu, yaadni hin jiru, duuti hin jirtu, dullumti hin jirtu, bashannana addaa ka ajaa'ibaa kana malee. Waliin dhufti duuba. Xayyi, maaliif ganda aakhiraa bareedaa sanirra jiruu duniyaa ta halkanii guyyaa busy nama gootu tan? Ta halkanii guyyaa gartee akkana namni kun sa'aa meeqaan tama overtime jee dalagatu. Ka hafuuran baafan. Ka ibaa quraana rabbii kana dhageeffachuu qara'uu hin dandeenye. Ka zikrii godhuu hin dandeenye. Biyya gartee halkanii guyyaa numa yaaddu. Hoggaa xiqqoo dhaabbatte ifiif dhukkubsatte. Haadha abbaa kee dhukkubsata siin jaan silkii si bilbilan. Obboleessi kee fayyaan qabu jedhan. Uguta akka isaanitti maallaqa doolaara as toota. Yaanni uguta akkas hin dhiisu. Mee maaliif jiruu addunyaa akkanaa tana, jiruu rakkoo tana guutumattu maaliif fedhe ilmi namaa kun? Maaliif jiruu addunyaa tana akkana fedhe ilmi namaa kun? Mee dhaabbatu. Yaa Rabbi, umrii dheereessi maaliif jaa? Mee maali, mee isin gisee ilaaltan maal isin fakkaata? Maaliif jiruu duniyaa tana akkana fedhe namni kun? Isin maaliif feetan? An maaliif hin fedhe? Yaa obboleessa, wanni jiruu duniyaa feenuuf wanni biroo takka hin jirtu, dhageeffadhaa isin hima. Gabaabdutti isinirraa hin gabaabsa. Nyaatanii dhuganiituma sagaraa bahuu qofaaf namni jiruu duniyaa fedha. Wanni biroo takka hin jiru. Ni jirti, namni yoo harka baasee ammaa dubbatu. Hin jirtu wanni biroo. Nyaataa fi dhugaatii. Eegas yoo waan nyaattee dhugde gartee sagaraa geessudha. Wanni biroo hin jirtu jiruu duniyaa gubbaarra. Sii galtee? Aboo obboleessa, bara waan bareedduudhaaf bar jiruu duniyaa tana fedhaan jirru. Waan bareeddu ibaadaa faa godhuudhaaf, quraana faa qaruu heddummeessu, zikrii godhuu heddummeessu, salaata leeylii faa salaatu, khayrii adda addaa tana akkaawuntii teetii irratti gama rabbii heddummeeffachuudhaaf addunyaa irra turuu tana fedhaan jirru, uummata keenya. Waan tana akka gaariitti hubadhaa. Daguu keessa jirra. Akka gaariitti hubadhaa. Sa'aniin kun maaliifin addunyaa tana turuu akkana fedhaa? Awwa, koronaa si qaba. Koronaan nama qaba. Duuboo manaa gadi hin beeynaa guyyaa 14, marhabba. Laal, hanga jaarsaa jaartiin harkaan waliin xuyine takka. Narraa achi deemi. Yoo dhukkuba qabaatte. Jaartiin mana kophaa teesse, jaarsi mana kophaa dhatta. Maali? Addunyaa tanarraa du'uu diddaafi qabbaleessa. Yeroo duniyaa tanarraa du'uu diddaafi waan biroo hin jirtu. Kanaafuu akka gaariitti namni jiruu duniyaa dhumtuu tanaa jecha akhiraa bareedduu zalaalam turtuu taate san ifirraa ol jijjiirachuun gaarii miti waan jedhamu suuraan tuni gabaabdutti dhaamsa nuu dhaamti. Bismillaahi irrahmaan irrahiim. Qul yaa ayyuhal kaafiruun. Mee ilaalaa yaa uummata keenya, mee bakka tana xiqqasho na hojii ilaalaa. Akkaataa Rabbiin nama kaafira isa dhiisee sanama adda addaa gabbaru akkaataa Rabbiin itti yaamu ilaalame. Kun keessaafuu uummata ulamaa'ii taak, keessaafuu nama daa'ii lama, keessaafuu nama waa barsiisu nama islaamaa akkaataa namuma kaafiraa kanaawu hoggaanii fi yaamu haala bareedaa fi akkaataa gaariidhaan hoggaa yaamu. Si galtee obbo kabajamaa abaluu jettee ilaala. Obboleessa kiyya. Obboleessa kiyya yookaan obboleessa amantaa islaamaa otoo hin ta'in obboleessa namummaadhaa jechuudha. Ilmi namaa kun cuuftinuu tokko bara asliin haadhaa fi abbaan keenya hawaa fi aadam irraa dhufe beektani. Namni amantaa adda addaa haa qabaatu, bifa adda addaatii fi afaan adda addaa haa dubbatu malee. Kanaaf kabajamaa obboleessa kiyya ilaali. Kabajamaa obboleessa kiyya, kabajamoo jettee maqaa jecha kabajamaa jiru kana dura aansitee namuma kaafiraa tokko fuula seeqaadhaa koflaa hoggaatti dubbatte. Dhiifama naa goota. Mee xiqqasho waa'ee amantaa teenya amantaa islaamaa tanaan xiqqoo keessa si ibsuu barbaada. Mee yeroo daqiiqaa hanga gabaabaa tokko naannoo kana taa'u jettee abbaan fedhe si duraan dhaabbatu. Haala gaariin itti dhiyaachuu laal awwalata marbiin laal akkaataa isaan nama qaraase. Haaruunii fi Nabi Muusaadhaan alayhim assalaatu wassalaam nagaa fi rahman rabbii isaan lameen irratti haa jiraatu. Rabbiin maal jeeni beektanii? Fir'aawna bira dhaqaa hoggaa jiruun. Faquulaa lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhshaa. Yaa salaam, ni beeka Rabbiin. Rabbiin ni beeka, akka gaarii beeka. Fir'aawna kuni osoo islaama hin taane addunyaa tanarraa ni du'a jechuu beeka Rabbiin. Turan beeka. Akkasuma du'eesse. Walaakin maal jeeni beektanii? Yaa Muusaa labbayka wa sa'adayk, yaa Haaruun labbayka wa sa'adayka, yaa Rabbii tokkicha si jalaa awwaali. Maal jetta gooytaa keenya? Wanni niin isiniin jiru hii Fir'aawna kana yeroo bira dheeytan hayyee jecha laafa. Jecha laafaa jechuun akkamiin beektanii? Jecha suuta nama dubbatan. Yaa obboleessa kiyya akkam nagayaa fayyaadha. Jecha laafaa, jecha gaarii, seeqaa, qoflaa, gammadaa nama dubbatan. Odoo sagalee ol hin fuune jechuun akka kiyya kana faattu. Anuma sagalee ol fuudhaatiin jira giseen dubbadhu. Namni gariin hoggaanan akkana ol fuudhu sa sheekatiin loluu jirta moo maali suutuma dubbataa naan jedha. Anaa sawayyaa tokko naa beekaa jammaata keenya naa hubadhaa. Nama loluu jiruun fakkaadha. Jecha laafaa jechuun. Jecha laafaa ja'anii maaliifiin akkas isiniin ja'a jeeni beektaa? La'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Laal Fir'aawnaan kun isaaf ni kajeelamaa gorfamuun takkaa'u qaceeluu yaa. Amma Rabbiin Fir'aawnaan akkana jee nama birootii maal hayyaa jechuudha nama agarsiisa. Kanaaf amma awwala duraa kanatti qul yaa ayyuhal kaafiruun, qul ji'ii yaa Nabi Muhammad, qul ji'i yaa nama bakka Nabi Muhammad dhaabbatee da'awaa godhu, yaa du'aata, yaa sheekan, yaa ulamaa'ottan, yaa warra waa nama barsiisu ja'a jechuudha. Yaa ayyuhal kaafiruun, yaa ummata kaafirtoota. Mee ilaala. Yaa ummata kaafirtoota, yaa ummata warra qaalii rabbii didee jechuudha ummata keenya gabaabduutti. Kaafira jechuun maali jenne? Nama qaalii rabbii dide. Bara kaafira jechuun nama amantaa biroo irra jiruu miti ummata keenya. Sanis yoo inni fi kaafira ta'e kaafirumaa dhaggeeffadha. Ammoo abbu kudhanitti yoo islaama ta'e. Muhammad Abdallah Abdurrahman, Muhammad Abdallah Abdurrahman, Muhammad Abdallah Abdallah Abdurrahman, Abdurrahman ka Ismail, Ismail ka Yusuf, Yusuf ka Yaqub. Akkana maqaa islaamaa kan akkana odoo abbu kudhan lakkaawee qaalii rabbii dide namichuma sanii nama kaafiraati ummata keenya bakka tan akka gaariitti hubadha. Amantaan maqaa keeysan jirtu. Amantaan maqaa keeysan jirtu. Hujii keeysa jirti malee. Maqaan maqaa kaafiraa ta'e namtichi yoonii fi maqaan kaafiraa san waa'ee gartee amantaa islaamaa ta'e wal dhabuu yoo baate maqaa kiristaanaa san hin jiraatee waan islaamni dalagu yoo dalage namichi sanumaatu islaam. Laa ilaaha illallah yoo jedhe. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah jee salaata salaatee soomana soomanee zakaa kannatee hajji yoo godhe isumaatiitu islaama. Tanaaf yaa ayyuhal kaafiruuna ji'i. Amma ati nama tokko yaa bada kaafira hin jettuun yaa kaafirticha kana nan jettuun akka rabbiin jee kana osoo hin ta'in laalama yaa nama qaalii rabbii ditee sin jettuuni. Amma rabbiin beektaa quraana keessa nuu hime malee akkana jaa jechuun miti. Jechuun namuma qaalii rabbii dide hundaan akkana jaadhaa jechuudha malee hoggaanii fi boo yaa bada kaafirti jedha boo ati kaafiraa bira ati yaa bada munaafiqa akkana jechaadhaa daawaa nama godhuun hin ta'u uummata keenya akka gaariitti hubadhaa akka gaarii hubadhaa. Qul jiini yaa ayyuhal kaafiruun yaa ummata kaafirtoota yaa warra qaalii rabbii dide laa a'budu laa jechuun tun abadan gonkumaahu a'budu hin gabbaruu an abadan hin gabbaru abadan afaan arabiitii qabadhaa gonko jechuudha afaan oromooti gonkumaahu hin gabbaruu maa ta'buduuna waan isin gabbartan kana gonkuman gabbaru jala mure gartee duuba waan isin gabbartan moo abadan hin gabbaru sanamaa fi awsaanaa fi awliyaa adda addaa waan isin gabbartan kana hin gabbaruu waa takka faayidaa naan qabdu naas hin darartu faayidaas naan gootu. Haya walaa antum isiniis hin taane caabiduuna ka gabbartan hin taane maa acbudu waaniin an gabbaru isinis ka gabbartan hin taane isinis hin gabbartanii rabbiin an gabbaru. Tanaafuu eega isin laal eega isin rabbiin an gabbaru kan an gabbarre anis waan isin gabbartan kan an gabbaru jechuun bar yoo isin rabbii kiyyan wajjin gabbartan an aawotee isaniin isin wajjin gabbaraa jechuudha miti abadan an hin gabbaru gonkumaa jechuu jara muleettii Musaati. Isinis rabbiin an gabbaru hin gabbartan jechuun hin gabbarinaa jechuu miti bar laalaa keessatti uummata keenya bakka tana hin gabbarinaa jechuu miti. Isinuu rabbii tokkichaa hin gabbarre anis akkamitti waan isin gabbartan isin wajjin gabbarre hin gabbaru. Wanni isin gabbartan tun ammaas dhagaa fi muka sanama waan faayidaa hin qabne abadan hin gabbaru. Laal ejjennoo isaa hime amma bakka kanatti ergamaan rabbii ejjennoo isaa hime. Namni ejjennoo takka ejjennoo akkana mul'isuun barbaachisaadha. Maaliif yeroo takka takka namni kaafiraa kun hoggaati isa jala dhiyaattee isaa wajjin wanneettee haala gaarii agarsiifte ka amantaa isaa kana jaalattee isa jala deemtu jira. Gonkumaan amantaa tiyya gadi lakkisu jettee amantaa teetira dhaabbachuu keetti himuu barbaachisa. Akka inni kajeelee waan adda addaa waan hin jenne. Walaa ana anis hin taane jemmaa sitti deebi'ee. Caabidun ka gabbaru hin taane maa cabattum waan isin gabbartan abadan. Walaa ana an hin taane gonkumaa caabidun ka gabbaru hin taane maa cabattum waan isin gabbartan abadan an ka gabbaru hin taane. Waan isin gabbartan abadan ka gabbaru hin taane. Jabeessuudhaa fi itti deddeebi'ee gartee akka isaan kajeellaa waa takka kan kajeelle. Walaa antum isiniis hin taane caabiduuna ka gabbartan hin taane maa acbudu waaniin an gabbaru isiniis hin gabbartan fuuldurallee jechuudha. Ammaa miti fuuldurallee hin gabbartan waaniin an gabbaru. Lakum isinii fi diinukum diin keessan amantaan teessan isiniif diin jechuun amantaa jechuudha. Amantaan teessan isinuma qabadha. Waliya anaa fi diini diin kiyyaas anaa fi anis diin kiyyaan qabadha isinis diin keessan qabadha. Ammoo addaan bahu teessa addunyuma irrattu eenyutu haqarra jiraa fi eenyu baaxilarra jira jechuudha. Isinis karaa shirkii keessanii karaa kufrii keessanii qabadhaa. Anis karaa tawxiidaa karaa tokkichummaa rabbiitiin. Qabadhaa je'eeni duuba. بسم الله الرحمن الرحيم. قل جئي يا أيها يا أمة الكافرون كافر توتا يا أمة قالي ربي ديدي لا أعبد قنكم هنجبر لا يجوتناتو قنك يجوت أبدا يجوت أعبد هنجبر ما تعبدون وان إسن جبرتن أبدا أن نجبر ولا أنتم إسني سنتاني عابدون خجبرتن انتاني ما أعبد وانين أن جبروا إسنيس كجبرتن انتاني ولا أنا أنيس انتاني أمالي عابد كجبر هنتاني جنكماو ما عبدتم وان إسن جبرتن ربي قدت وان إسن ربي قدت جبرتن وان الدادة قدقا جبروا قموخا جبروا قنمدو يا قبري خيسيرو جبروا هن جبروا ولا أنتم إسني سنتاني عابدون خجبرتن هنتاني ما أعبد واني نجبر إسني واني نجبر نجبرتن أما إسنو الجنة أقنا قبدني أنيس الجنة قنا سنان قبيجو إبسو جرى رسول ربي إسنو ربي نجبرو سنجبرتني جل مرتني أنيس نجبرو قوان فيتن في الدم هاي لكم سنيف دينكم دين كيسني سنيف قبض أمانتات إيسا ولي أنا في ديني دينك يا أمانتانتي يعني أنا في تناف أمانتانت أباتي جل نموت أمو أمانتا وان فلتي أمانو مرقا قبا أمو ونيني قبروسا وان باطلة إيسا إبسو في قبض بودستي يعني أبو بودستي سنسا بيا أوروبا تنافي خنا خيسا يدون جرتون سيا خرابيا أمتي جتتي كجبابا خنا خيسا جرتي أمتي جتتي كخنا نغرتني تشاينا تغن فلبين تايلاند أمتي كنا خنا بيا أمتي جت أماس بيا هندي تغن هندوس خن هندوس بيا جن انتر بيا إنديا تن بيا تنا خيسا جرتي بودستي يعني بوذي يعني نفعنا ربي أفهم فرنجي بودستي يعني نمتك dhagaa guddaa kana akkana miila walitti deebisee biyyoota akkana baasee dhagaa irraa tolfatu Jaappaanota kana keessa jirti. Ummata akka Jaappaan ummata teekinooloojiidhaan qute kanaatiitu dhagaa akkanatti amata 400 500 akkana taa'u odoo booksiitti laqiftee lafa darbitu kana akka rabbii jala dhaqanii harka kana akkana walitti qabanii rakkoo isaanii gartee deeqanii itti himatan. Ummata haala kanaa kana qabu laabudda da'awaatti godhuun. Suutatti usluuba bareedaadhaan da'awaatti goote wanni ati gabbaru jirtutu waan sirriitii mitittee agarsiisuu qabda duubati. Odoo hin arrabsine dura osoo hin xinne akkasii da'awaatti godhuun barbaachisaadha. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Qul ji'ii yaa ayyuha yaa ummata jechuudha. الكافرون كافر توتا يا ورقالي ربي ديدي ديرا في دلا خيسنو ججو ديرا ساتو دبرتي لا ساتو لا أعبد أن هنجبرو لا أعبد أن هنجبرو ما تعبدون وان إسن جبرتن أبدا أن هنجبرو ولا أنتم إسني سنتاني عابدون خجبرتن هنتاني ما أعبد وانين أنجبروا إسنيس كجبرتن هنتاني ولا أنا أني سنتاني قنكما فولدرا ليجو أما في فولدرس عابد كجبر هنتاني ما عبدت وان إسن جبرتن أبدا أنيس خجبرنتان ولا أنتم أما اللي إسني سنتاني ولا أنتم جتون عابدون خجبرتن انتاني ما أعبد واني ننجبر ربي ننجبر إسني خجبرتن انتاني لكم إسني في دينكم. Diin keessan isiniif qabadha. Waliya anaa fi diinii, diin kiyya amantaa jechuudha. Diinii jechuun uummata keenya amantaa. Waan namni tokko amantaa karaa godhatee ibaadaa godhatee jala deemu jechuudha. Saniin diin jedhaniin yeroo takka illee dhaa'u. Amma ibaadaadha hin gabbartanii je uummata keenya bakka ibaadaa jecha jedhamu kana akka gaarii dhageeffadhaa. Qur'aana keessatti bakka kumaantamaan lakkaa'amutti ganaa dhufuudhaa ta'es hiikkaan isii tokkuma jala muraanaa isiniin jedhe. Hiikkaan ammaa isin jennu tun bakka birootti sanuma. Bakka tan akka gaarii dhageeffadhaa hubadhaa. Ibaadaadha jechuun maal jechuudha hiikkaan isiidha. Ibaada rabbi gabbaruu jechuun jechuudha. Ibaadaa jechuun rabbi gabbaruu jechuudha. Rabbi gabbaruudha jechuun maal jechuudha hiikkaan isii bal'inaan. Bakka tan akka gaariitti hubadhaa. Ibaadaadha jechuun Sheekhul Islaam Ibn Taymiyaadha. Rahimahullahu ta'ala. Rabbi rahmata isaa godhu. Ali jannataa rabbi haa godhu. Wallahi dili isaa rabbi irraa haa dabruuf. Sheekhul Islaam Ibn Taymiyaadha. Aalima, aabida, nama aalima ilmi akkaan beeku. Nama rabbi akkaan gabbaru. Nama zaahida addunyaa tanarraa dantaa takka hin qabne. Nama darasoonni isaa darasoota ciccimaa arraan tana amantaa islaamaa addunyaa tana keessa akka ajaa'ibaa babal'ise. Ibnu Qayyim al-Jawzi, Jawziyyaa, Ibnu Kathiir, imaamman gurguddaa kana darasoota isaati. Sheekhul Islaam Taymiyaadhaa seenaan isaa nama ajaa'ibaati. Isaa fassare nuu miti nuti maal beeknaa fassarraa miti nama ulamaa'ota gurguddaa kanaaf fassare. Maal jee beektaa? Ibaadaadha jechuun jee. Al-ibaadatu اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأفعال الظاهرة والباطنة. فكيف فسر له؟ ربي رحمته يساقونه. العبادة عبادة جتون ربي جبره جتون اسم جامع، اسم مقعد مقعدك جامع قواهد ولك أبتو واحد في كيسة ولك أبتو ما له في كيسة ولك أبتو سن لكل شوفة ما يحبه الله ويرضاه والربين جالته شوفة والربين جالته شوفة وان في كيسة قبو ما له ربين جالته سني من الأقوال وان أفانين دبتو في والأفعال وان هجيران دليدو شوفتنو والربي جالكيسو يوتي عبادة رجال والربي جالكيسو يوتي الظاهرة يرو نمنسي أركو يو دليدي في والباطنة يرو نمنسي نقرس وان دليدو أفعال دبته هجيران ونياتي دليدو والربي جالكيسو يوتي شوفتنو ولك أمامتي عبادة رجامتي. Fakkeenyaaf maal fa'aa reesan? Salaata salaatu, soomana soomanuu, sunnaa wajjin, zakaa kennachuu, hajjii godhuu, oofi qura'aana qara'uu, zikrii godhuu, rabbuma tokkicha qofa gaara akka ta'e yaammachuu, rabbi irratti hirkachuu, rabbiif jecha qaluu, rabbiif jecha gartee baay'ilama gartee waan seente guutuu, waan kana fakkaataa hundi wali qabamteeti ibaadaa jedhamti duuba. Ibaadaadha jechuun tawaantana hunda wali qabduun ibaadaadha jedhan uummata keenya. Ibaadaa jechuun hiikkaan isii gabaabduudhaatti kan akka Sheekhul Islaam Taymiyaa fassaretti. Inshaallah asuma raddaamna. Xayyib haya suuraan tun nuti warra amma jiru kanaaf maal nuu dhaamtii waan jedhamu dhaamsa suuraa tanaa fudhachuu qabnarra. Wahuma lama dhaamti ilaala uummata keenya. Suuraan qur'aanaa tun cuufti nuu dhageeffadha akka gaariitti. Dhaamsi isiin qabdu wahuma lama qofa. Lameen jaaga takka ta duraati. Wanni tun waan bareedduu waan gaarii addunyaarrattii fi akhiratti isin fayyadaati. Hojiidhaan dalagaadha. Afaanin jaati. Qalbiin dhugoomsaa hojiidhaan dalagaadha waan jedhamtuuf keessaa qabdi. Dhageessanii? Ajaja jechuun wanni tun waan gaariidha. Waan isin fayyadu addunyaadhaa fi akhirattis. Afaaniinis ja'a. Qalbiinis dhugoomsaati hojiidhaanis dalagaadha waan jedhamtuuf keessaa qabdi dhaamsi tokko guddaan takka. Dhaamsi lamadaa kan isiin qabdu. Wanni suuraan tun irraa nu dhoorkitu jechuudha. Rabbiin Quraana suuraa kana keessa irraa nu dhoorku cuftinu waan addunyaa fi akhiratti isin hin fayyanneeti. Afaaniinis jibbaadha, qalbiinis jibbaadhaati, hujiidhaanis irraa fagaadhaadha. Addunyaa fi akhiratti isin hin fayyaddu, bu'aa isin hin qabdu jechuudha. Laal, dhaamsuma lameen kan of keessaa qabdi suuraan Qur'aanaa tun guutuun isiidha. Hin jiru sadaffaan, hin jiru. Waan gaaritti nama ajajuu fi waan hamtuu irraa nama dhoorkuu qofa bakka. Amma suuraan tun wayin nu ajajji moo wayin irraa nu dhoorkiti? Mee haa laallu. Wayin nu ajajji moo wayin nu dhoorkiti? Wayin irraa nu dhoorkiti. Maal waan ummanni kaafiraa ummata keenya bar ibaadaadha jechuun laala maasalaal ibaada jechuun tuni waan hin hangamma dubbadhe qofaa miti. Ibaadaadha jechuun tuni waa hedduu amma yeroo ammaa tanaas waan namni ibaadaa rabbii hin qabne itti siyaamu cuftinuu ibaaduma jedhamti yoo waan rabbiin hin jaallanne ta'e. Kaafira jechuun ammaas kaafira qulqulluu san qofaa miti. Namuma islaamaa ta'e nama badii adda addaa dalagu waan badii sanii yoo siyaame sanuma toleen ji'inii waan jaamu dhaamsa akkasiif keessaa qabdi ilaala amma suuraan tun dhageeffadha akka gaarii. Hin ji'inaadhaa tole. Hin ji'inaadhaa. Amma wanni suuraan tun nu dhaamtu guutummaa maali? Wayirraa nu dhorkiti. Nama qaalii rabbii hin goone kaafiraas haa ta'u, munaafiqaas haa ta'u, nama islaamaa fakkaatee waan biroo dalagu, nama badii adda addaa dalagu, karaa inni itti isin yaamu san abadan tolen ji'inaadhaa gonkumaa jechuudha. Hin ji'inaadhaa tole. Maal amma maal nu dhaamte suuraan tun? Wayirraa nu dhorkiti jechuudha laalamma. Suuraan tun guututti wayirraa nu dhorkiti. Maal rabbii tokkicha kafruu. Waan rabbiin nama kafarsiisaa dalaguu namni hoggaatti si yaame sanirraa nu dhorkiti. Abadan rabbitiin kafrinaadhaa. Duniyaa faa barbaaduudhaa jecha, maallaqa faa barbaaduudhaa jecha abadan rabbitiin kafrinaa waan jedhamu dhaamsanuu dhaamte ilaala. Dhaamsi suuraa tanaa kana gabaabatti. Wahirraa nu dhorkiti jechuudha. Amma wayin nu alaala wahirraa nu dhorkiti. Rabbii tokkicha gabbaruudhaan nu ajajjeeti rabbii gaditti waan biroo gabbaruu dhabuudhaatti gartee irraa nu dhorkiti. Lachuutu waan lachuuf keessaa qabdi. Rabbii gabbaruu waan rabbii tokkicha waan rabbiin irraa nu dhorke irraa dhorkamu rabbii gaditti waan kaafiritti siyaamu hundaa'u. Akka dhalaan waan akkanaa sanaaf keessaa qabdi. Kanaafuu inshaallah warra waan suuraan tun jette qara'ee dhugoomsee hojiidhaan dalagu rabbi nu haa godhu. Inshaallah arraafasumarra dhaamna. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.